ደህና አደራችሁ? እንዴት ዋላችሁ? ሰላም ናችሁ? ውድ ተመልካቾቼ መጀመሪያ ላይ የጥምቀት በዓል እንኳን አደረሳችሁ ለማለት ወደዋለሁ እና እኔ ደግሞ ለጥምቀት ሳይሆን እንትን አለኝ ትዝታ አለኝ። ትዝታ የሚለውን ታውቃላችሁ አይደል? ጥምቀት ዕለት ኢትዮጵያ ሆኜ ጥምቀት ሲሄድ ማለት ነው ከገጠር ወደ ከተማ ሲሄድ ቢራ ጠጥቼ ወደዚህ ሲመለስ ድንግል ወሰዱብኝ ሰክሬ ማለት ነው። እና ዛሬ ደግሞ የድንግሌ ልደት ነው። ዛሬ የድንግሌ ልደት ነው እና እሱን ላከብር ብዬ ነው ኬክ የገዛሁት። እና እንኳን አደረሰው ሃፒ በርዝዴይ የቲጂ ድንግል ብላችሁ ኮሜንት ለጻፉልኝ። ሃፒ በርዝዴይ ድንግል ትግስት፣ ሃፒ በርዝዴይ ድንግል ትግስት፣ እንኳን አደረሰሽ። ግን አልተበላሸም አለ ኦሬዲ ትንሽ ነው ብዙ አይደለም። እሺ ስለዚህ ዛሬ አስታውሼ ልደቴ ነው ለማለት ፈልጌ ነው። ድብቅ ነው ደግሞ ሼር እንዳታረጉ። ድብቅ ስለሆነ ኮሜንት ብቻ ጻፉ እባካችሁ። ሼር እንዳታረጉ ባለ ያያ ምናልባት Hi guys, akkam jirtu nagaa keessanii har'a video ta'een dhufeechuudha. Video layyattedhe. Videoon akka duraanii hojjedhu miti. Baay'ee video serious ta'e nama bira ga'u nirra jiru nin dhufeechuudha. Amma dandeessanitti video kana share gochuudhaan namoota baay'ee biraan akka nu geessaniif sin gaafanna jechuudha. I'm sure tiktaakaroonni dubbiin kun isaan bira geessan hojjetu jedhee yaadachuudha. I'm sure of course dhagaaniiru tokko waati ta'aa jira Itoophiyaa keessannaa video kana please nu hojjedhaa jedhanii namootatu reach out godhaniinnan okay den taayimii makoo fudhadheen hojjedhadheeni. So dokumentiin tokkos nu geera jechuudha kara keessaa. Itoophiyaa keessaa afaan Oromoodhaan kanaan hojjechuu barbaade dubartoota Oromootu dubbii kana gochaa jira gatii ta'e. Dhiiroliin Oromoos kana gochaa jiru warra dhiiroliidhaa fi warri biraan hojjetu jechuudha rakkoon qabu. Isaanii gaafa dokumentiin nu bira ga'u hojjenna. Amma garuu kan dubartootaan nu bira ga'ee gatii ta'e isaan irratti hojjenna jechuudha. Dubartiin tokko jirti Itoophiyaa jiraatti moodeliidha artistiidha ofiin jetti. Tiktaakaroota Oromoon qabdu beekamoo addana keessa jiran wajjin hiriyaadhaan talli'uun jechuudha. Innaa dubartii Oromoo taane dubartii Oromoo qaanessuun itti namanwanii chaansii kennuun immoo barbaachisaadha jedheen wal barsiisaa deemna jechuudha. Warri kaan amshuu piikchara ishee baasanii hojjetu dhiyootte jechuudha hojii isheen dhaabdu taanaan. Intalli kuni baay'ee yaangidha jechuun shamarree like manuma 21 kas 22 kasadha eejiin ishee jechuudha. Yeroo baay'ee milkitaan isinii kenna jechuudha akka abbaa mul'ata. Sirriirra teessee birrii Awurooppaa kana Yuuroo kana facaastee tufa viidiyoo hojjetti sirbaan kanadha milkiti ishee jechuudha. Baay'ee hattuu mootummaan qabee hidhuun irra jiru jechuudha. Hanni nama salphisa. Hanni nama ulfeessee hin beeku. Bor ijoollee godhattaa, bor maatii godhattaa waan akkasii hojjettee nama biratti, mootummaa biratti, biyya biratti salphattee nama iyyuu hin taatu lubbuutu hin deebitu siin jechuun barbaada jechuudha. Amshuu ragaa jedhee yaada jechuudha. Ijoollee warra kana sheer naa godhanis sheer godhu gatii ta'e jechuudha. Actually maal bilbilaan haasofne iyyuuti sheerii maalii ture? Kan nama dhibu warri intala kasasanii warra biyya kanaati nyaatamanidha jechuudha. Isiniif hin gadduan. Namoota akkamii akka ta'an beektu? Namoota waldaa, namoota gurguddaa, jaarsolii ijoollee mana keessaa qaban, ijoollee meeqamatuuf jala naxxe, mucaa waggaa 20 maal godhi jetteetu kanatti Itoophiyaatti birrii ergitu. Akkamittidha kan isheen isaaniin qabdu beektu? Akaawuntii Feesbuukii 6 moo akkas qabdi, 5 moo 6 qabdi. Silkii bilbila biyya kanaa, lakkoofsa biyya kanaa onlaayinii irra bituu hin danda'amu. Isteetii kan barbaadanii bittu garuu WhatsAppii duwwaa irratti malee hojjetu jechuudha. WhatsAppiidhaan kontaakti gootee an Ameerikaan jira jetti, ani takka eessan jira jetti, inni addana jiru dhugaa se'eetu intana mucaa bareedduu simmaa Ameerikaa jiraatti jedheetu gixximu. Isheen Itoophiyaa Dubaay gidduu deemti. Kan nama dhibu maatii ishee jireenya gaarii jiraachisti. Haadha ishee wajjin dhiyoo kana viidiyoo hojjettee argeera jechuudha. Erguma namoonni kana shirnaa godhanii ni xuruutti ni ilaale viidiyoo ishee malee intala kana jaan argeeyyuu hin beekon jechuudha. Dubaay fi Itoophiyaa gidduu deddeebiti. Akka sooressa wayiitti bakka bitcoinin trade godhanii bitcoinidhaan hin soorome jetteedhaan. Waa'ee bitcoinii kanaa dubbiin bitcoinii kana Itoophiyaa irratti dubbatamaa jiru kuni mootummaan gaafa san bira ga'e akkuma black market kana isiniin funaane hidhuun isaa yoo nafu jechuudha. Because hanna guddaa hojjetu namoonni warra akka jedhan addanarra ba'anii jechuudha. Intala kana booddeen daawmani bitcoin irra san jedhama. Bitcoin jechuun kun waan tokko duwwaadha. Trade namni godhu
trade yeroo gootanii marketiin sabal'aadha gatii ta'e central market akka barbaadan wanta barbaadan bittanii gurguruu dandeessu jechuudha. Bitcoin wanta tokko duwwaadha. Bitcoin duwwaadha kan Itoophiyaa irratti hojjetamu. Nama barannetu jira moo danarra moo nama goyyomsitu moo waaqa goyyomsitu moo eenyuun goyyomsitu san. Bara social media babal'atee biyyi lafaa hundumtuu the same page inni gaxarii keessa jiru iyyuu biyya guddate keessa wanta ta'u beeka. Wanta ta'u hunduma isaa beeka jechuudha. Uftanii toddanaraan bitcoin gurgura kanaanin sooromee inni duban hojjettanii waan bara intalli kun amma hattuu jabaaste jechuudha. Hattuu ganaa TV irratti dhiyaatti wanta meeqa taatu jechuudha. Artistoota wajjinis footoon kaatee Dubaayinis hin deemti biyya sin intanaayitti nama barte beekamte jechuudha. Hojiin ishee garuu warra baalatidaarii የባለትዳር ሲንግሎች ወረደ ማለት ነው ማነ ከሳ ደመና ጆሌ ሜክ ኦፍ ጀለና ቀዲ ጆሌ ሳኒት ወንተ ሜክ አርሰኒ ኛትራክኒ ጆር ቢየ ከነምኒ ጆሌን ቢየ ከና ጋፈን ጉዲስተኒ ኤጂቴ ሬሮጋን ብራንዲ ማለ ንፈታን እሰስም መተኒ ብተኒ ፍንፈታን ኦፊሳኒ ለቀኒ ፉደን ይፈቱ ቬሪ ኤክስፔንሲቭ ጆሌ ቢየ ከንተ ጉዲሱ ኢቱ ጆሌ ሜክ ኦፍ ጀለ ቀብዳይ ብሬሳ ከምተ ስንራፊቱ ዱርየው ዱገተተ ብሬ እርግጡ ስነሲያቸቹ ሲጀመር isinime warri nama gurguddaa taatan jechuudha umuriin keessan baay'ee nama sana caalee jennaan jaalalli ishee qabatee miti baay'ee kan isin bira dhuftu birrii keessan barbaade jaarsa buuxuun xuraa olee qabatee deemu maalitti gooti ijoollee waggaa 21 natti hima seriously faaktii isaanis sinitti himan darajaa keessan beeka yaala quxuraachuu hidhaachuu sikkatti talaalaachuu በኋላ ተመለሳችሁ መከራ kan boosisanii anis nan gaddisiistan isin jammartuu waan fedheettaniyyuu jaarsolii waldaa keessaati jaarsolii namoota gurguddaa jaarsa waldaa keessa tajaajilanii kawana kasida nyaataman guys salphina guddaa waaqayyoon sodaachuun nama punish gochuu rajal qaba nama punish gochuu dhiisuu rajal qabachuu aadama nama keessa keessan yoona kana meeqa boosistu walloltu way nyaattu ijoolleen keessan yoona kana poolisiidhaan almeeqa sin baasaniiru mana keessaati jireenyi ko yeroo nama wajjin jiraattan hamma dandeessan jiraattu malee hin dandeessan taanaan gaddeetaa adalla attee birrii kee naman taan irratti duuriyyee buxuun xurtuu dugatti irratti yeroo baastu ijoollee kee maa vakeeshiniin geessitu ijoollee kee maa waxaa gootee naznaannaatu ijoollee kee maaliif haadha manaa kee wajjin ijoollee kee wajjin fataan jettu namoonni tokko horii qabda taanaan walii galtu taanaan yoo walii galuu baattan ijoollee keessanii beektanii gochuu dandeessu dubartii irratti warra birrii baastan jedhan tirfuu wurdat ነው kun akka kanamma yoo waan tokko dubbatte haadha manaa keettan siima akka ishee ala nama wajjin haasaa jirtuuni ittima jetteedhaan hattuu siin iyyuu gadees baasan si qaxxal warra danna jirtanii baga sinii fi baga qoricha keessanii kaas namatu singara fibni namatu singidisi sebni attani kan duriya bargetti birri facaastan isin ani sore ko bitcoin intanaida yo birri ergite isa bodde ani bitcoin ergan rabu fadhi bodden siken bitcoin mali nagadi duriyeni ha hum benne chetese bitcoin nagaduni kuno biyye sa wardana jiran yu bucan tokko jira madan kan tay nama rabsaው ወቹ nama rabsa ግን ሙጭጭ በጣም ጎበዝ ነው ትሬድ ላይ ትሬድ ደማቹ ትሬድ ቹ ቁማሪቱን ታይ you have to have strategy qabaachuu qabda class fudhachuu qabda በጣም ቢዝነስ ከባድ ጀደመ ከሳት ከሰሳ ኦሊ ገደመኒ አከም ቢትኮይን እንጉርጉራ ጀደመኒ ተይሴ ማነ ቆለፈተ ቡኖፍ ጀለ ከሴ ወደ ትሬድ ጉዳን ይቹ አንዱሪን ኮቪድ ተነው ጆ ጀደ ያርገ ቡኖፍ ጀለ ከሴ ጉያ ጉቶ ማርኬቲንግ አፕ ዳውን የዱት ይላልተ ይቹ ማርኬቲንግ ስቴቢሊቲ ብትከም ጉርጉርቶቹ ገስቶ መሸጥ ማለት ነው ዱርየ ከከና በየረደምቱ ويا بوتو سربا ولتم دي كان بيتكوين وجهتو اسني قلمني لبني سني وفيرم كان فيون تليون وجي شرا فين قبضتانا انا دوا من فيديون كنا باي برغيرا دوكمنتين شنيت تات نو باي برغيرا غتيته فوتوش سرباتن وجهتو يا دنيو دابن كدت موت እንዳማ ጋፈተኒና ማልፈከስ ጎተና አን ምን አካውንት ፌኪ በናኒቱ ምናምን ነገር ድብን ጎቴ ብሬሳ ፍዴቱ ጊፍት ዱባይኒ ወረመነና ማከሰ ወጀቴ ዱበርቶተ ወረመነና ማከሰ ወጀቴ ቢየት ዴቢ ኡራን ከነፌ tokko mokasma business fa warra banate ran kanafe baa'inaan gaaka dhageenyatti waan isin hojjettani wanta gudiidha safuudha gooftaa yesuusif safuudha abbo warachi hojjettan jechuudha safuudhan jedheen isni galamni yoo waan mataa keessaniin gootan ta'e itti hojjettanii itti barattanii dafqa keessaniin dhufe yoo ta'e amanuuni tsadaa biyya nagarshaallu dafqinee hojjennee finneetu kan inni tunaanna freedom of speech biyya jirru keessa itu amma hanna kasasatti goote ta'e qallalii dhasiin jechuudha qabanii ol sifandisu seriously በጣም ቀላል hanna የለም hanniin jiru ወደን እኖ ጀታ ሰርተ ብላ ነው ለፍታ ብላ የሚባለው አሜሪካን ሀገር ነው አፕላይ የሚያደርገው ባይዘው ያስተደመለ ከነም እንደም ተደመ የኛታችሁ በረቴ ዲስቴ ማማታ ከቴት እኑ መለፋት ምንም ፖይንት የለው የስራው ፖዚሽን ይለያያል እንጂ ልፋት ያለ ነው አይቀርም
ስለዚህ nu warra lafaaniyaa nu musetem na jechuudha itoo jettee fiddeetu kan keedhantee kora kun qabu kan kee miti kan naan fidde mana nama qoonqoo ijoollee namaa cuftee jechuudha ስለዚህ ተዋረ ጃለሽን እናት kanaafiyyu video kana share godha ingaa warra ijoolleen share nu godhan kunis immoo share godhu gatii ta'e jechuudha dubbiin bitcoin kana nama baay'ee salphisa Itoophiyaa keessa dhiyootti dhumana sinin jedhan bitcoin bara biyya lafaa salaxanee namni hundumtuu informationii share yoo godhatu akkamitti akkasii hojjettu maal beekamoon yoo sanitti hafe maal yoo nyaataniin bultan ta'e akka hiyyeessa tokkotti nagaadhaan yoo jiraattan jechuudha hattanii kiisii namaa barabbartanii as baatanii mootti beekamuu barbaaddu sirqoota yaawwaardaan yoomiyyuu hanni nama ulfeessee hin beeku dubartii Oromoo gatii taatee fedha of sassaabii inta utaanaan egaa picturing kee laxafama jechuudha am sorry warra dana jirtan immoo gooftaanis na yaadatu gooftaa malee tajaajiltu sobdu tokkoon keessan kunoo coolegaan kun dhaqee okkoo qabatee rarraamni ijoollee xinnoo akkoo taataatutti jechuudha bakka qoricha keettisiif warra achi jiran garuu warra wixxaatis itti kolfuu baay'ee gwaddana namoonni tokko nama budiitti qaban namaan nuuni yuunuwaatu barbaadanii kan jiran jiru jechuudha leebinnet ያዋርዳል እናቴ እንደዛ ነው ሼሪንም ጎዳ ወሮ ጀተኒ ቡልተኒ ስሞ ስኒፋ ኤቢስ ደፍቃ